المرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، سورة البقرة، سورة بقرة، آية الشنتمي فيه 8ffaa gubbaarra jirra. Aayanni 58ffaadha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ammallee tola ummata banii Israa'el irratti oole nu himuudhaaf deema. Waa hedduu tola irratti oole. Tola isaan irratti oole kana hoggaa himu kana nutiis akkasumatti faallaa isaanii tola adda addaa kan irratti ooleetu jira. Tola isaanii saniin, tola isaan irratti oole saniin nuus yaadachiisaa jira. Yoonii fi gartee lakkooyine ka isaanii dachaa meeqaan tam tolan irratti oolee nuti. Waan isaan irratti tolan oolin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. واذكروا أبو هذا دامل نعماتي يتنين سنرت تولولي ويتاني سننجي. وإذ ويتقلنا جنة ادخلوا سينا هذه القرية غندخنا، هذه جنتنا القرية غندخن بانا بيت المقدس بيما فلسطين تنا كان كيستي ظلمي الدارة أوف جران تنا بانا سينا غندخنا هقا سينتن فكلوا نيادا منها بيت المقدس سنة رانيادا midhaan adda addaa qabdi gaafa sana. Asheetaa fi waa hedduu zayituunaa jira, waa meeqaa jira, waan adda addaa qabdi waan nyaatan. Nyaadhaa. Haythu bakkuma shi'tum feetanii, bakkuma feetaniin seenaatii nyaadhaa. Bal'oo haala ta'a. Ragadan jechuun bal'oo haala taateen jechuudha. Bal'oodha akka malee. Hayyamee iznii godheef. Hanii'an waasi'an gammadoo haala taatanii bal'oo haala taateen nyaadhaa jedha. Ammoo hoggaa seentan ganda san Beetal Maqdis san hoggaa seentan yeroo seentan jechuudha. Wadkhuluu seenaa albaaba hulaa ganda sanii hulaa jechuun hulaa gazeetii qotanaaf akkama fakkeenyaaf Harar magaalaa teenya magaalaa Harar tana hulaa shan qabdi. Ta naannoo shan adda addaarraa dhufanii seenanii hulaa akkanaa tana baana. Hoggaa hulaa san seentan wadkhuluu seenaa albaaba hulaa san seenaa sujjadan naaf sujuudoo haala taataniin seenaadha. وقولوا جاء ما سوغا سنتا يوغا سجودا حطة يا ربي دلي تينيا نور على فخاي جاء دا دلي تينيا نور على فخاي نو في ردبر جاء يو أقاتا خنان سنتن نغفر لكم نغفر دي فما قولنا لكم سنف خطاياكم دوغوغورا خيسان دلي تيسان تيسن را أرقمته إسنفين ردبر yoo akkaataan isinin jee kana seentan. Wasanaziidu wuliidhaan dabaluudhaaf ta'a almuhsiniina warra waan gaarii dalagu waan gaariidhaan dabaluufi ta'a jee. Amma Rabbiin akkana jeen uummanni kun mataa jabaachuu isaanii keessa fabaddala ni jijjiiranii alladhiina isaanowwan zalamuu lubbuu isaanii miidhe ni jijjiiran. Maal jijjiiran? قولا جكة غير هنتهن الذي جكسنو قيل خجاء مين لهم إساني جكة إساني جاء مخنتهن تجيرا. مال جان قربين حطة جاء جي حنطة جان تنقربو تكاو كمديا إشنا أقولوا إسانيتي قربين سجودا جي ناف سجودا سينا جيني ta'a isaanii kanaan lafarra sholoqaadhaa seenan. Ta'a gartee namni taa'u kanaan. Lafarra shorroqaa seenan. Akkana jijjiiranii jechaas waan isaaniin hin jaamin jijjiiranii sujuuda sanis ta'a lafarra shorroqaadhaa seenan. Hoggaasanii yaa Rabbiin gaaddallanneetti fa'anzalnaa ni buufne ala alladhiina isaanawwan zalamuu lubbuu isaanii miidheessan irratti rijzan azaabatti buufne jedhe. Azaaba samiidhaatti buufne. Mina samaa'i samiirra. Maaliif? Bimaa kaanuu sababaa waan isaan ta'aniif jecha yafsuquuna badii adda addaa waan dalagan ta'aniif jecha azaaba samiidhaa itti buufnee daaraa isaan goonee jedhe. Haaya ammaas tola biroo dubbachuu deema. Rabbiin uummata kana itti dallanee yeroo dheertu roobni irraa dhaabbatee qaxxiin fixee gartee daaraa ta'an. Wayita kana Nabi Muusaa bira dhaqaniiti yaa Nabi Muusaa akkanatti roobni nurraa dhaabbatee miidhamneeti Rabbi tokkicha nuu kadhadhu akka nuu roobsuu jedhanii Nabi Muusaa gaafatanii Nabi Muusaa Rabbi isaa kadhatee akkasii Rabbiin dhagaa dhawii jeeni dhagaa san dhawee dhagaa sanirraa bishaan ajaa'ibaa bakka 12 laga sa'a 24 addaan hin dhaabbanne ichirraa burqisiiseef. Roobni numaa yeroo manga tokko roobaawii dhagaa kanarraa sa'a 24 bishaan hin dhaabbanne Rabbi baaseef. Tunis tola tokko kabirooti. واذكروا ما عدد يا أمة بني إسرائيل تولان سنرتي أولي ماس تولا بيرو وإذ ويت استسقى موسى أوبا بربادي أوبا موسى نبي موسى أنيوف كقومي قصة إساتيف أمة بني إسرائيل كناف هقاني أوبا بربادي فقلنا نجنيني اضرب دوي بعصاك أوليتي تنان دوي الحجرة dhagaa kana dhawii jenneen jedhe. Dhaguma tokko dhawii jenneen jedhe. Dhagaan guddaadha. Dhaguma guddaa san dhawee jechuudha. Hoggaan ni dha'ee fanfajarat ni burqite minhu dhagaa sanirraa isnataa lama asharata miti asharata 12 jechuudha. Laga 12tiitu irraa burqee. قد دغا علم بيخن كل أناس شفتي غساتو مشربهم بقرة دغان بيخنيجي أناس غس مقا غسات إسان كن غسا خدلم غسي شفتي بقى خدلمين رادو دبيتي بشان بومبا خدلم ربين بني بومبا خدلم دانس سيسه بومبا كن شفتي نددان بركا غسي خدلم إسانيسي إسان غسي خدلمينو بقى رادو دبيتي كلوا نيادا وربي سني غنه جنين جماس وشربوا لغا بشان كذا الرئيس من رزق الله خنا ربيتي من رزق الله خنا ربي راختي خنا لغا امو نياتني وقالوا اذا قالي خيابي قالي ارجما خيان ديدنا ولا تعصوهم فجاسنا في الارض دكيتنا غيسه مفسدين بدي اددان فجاسنا دا اكنما وا فجاسوتين فجاسنا جين آية واذكروا مئة من عدد أماس ويتقوفتني ربي مني في سلوى خنيا دايسنين جنان ددني نبي موسى دان وان دكي مغرسي نوباس أو يتجتنين إيه يا ددا وإذ قلتم وإذ ويتقلتم جتا سمي يا ددا يا موسى يا موسى ويتجتنين لن قنكما نصبر أبسهن أبسنو obsan qabnu obsa fixannee alaa xaamin nyaata waahidin tokkuma qofa nyaachuu irratti obsa fixannee nu jibbisiisee jedhan. Manni fi salwaa manni waan akka deemaatii ta'onnee naman dhoyne mi'aan isiidha. Salwaan waan akka adariidhaa takka waan akka lukkuudhaa tana tawaadamtee tolfamtee fi samii marraa gabbuutuuf. Kana nyaadhaa innaan didan. Didanii obsa fixannee yanammaan tan nyaata gosuma tokko qofa nyaachaa ooluu dadhabne. Fadu kadhadhu lanaanuuf rabbaka rabbi keenuuf kadhadhu yukhrij haa baasu lanaanuuf mimmaa tunbitu waan biqilchitu al-ardu dachiin min baqliyaa marga isii waan adda addaa irraa jechuudha. Waan adda addaa waan dachiin biqilchituurraa haa nuu baasu nuu kadhadhu jedhaniin. Waqithaa'ihaa waan akka ujureedha. Wafuumihaa waan akka qullubbiidha. Wacadasihaa waan akka misira adas misir. Wabasalihaa waan akka shunkurtiidha shunkurtaatan. Waan akkana akkanaa tanaa nuu baasuuti rabbi kee nuu kadhadhu jedhaniin. Hoggaa kana qaala ni jeeni Nabi Muusaan alayhi salaatu wassalaam atastabdiluuna saboo isin ni jijjiirrattanii jijjiirraadha barbaaddanii alladhii isa huwa inni sanuu adnaa garjaleedhaatti adnaa jechuun waan garjalee waan faayidaa hin qabnetti billadhii isa huwa inni sanuu khayrun isiniif irra caalu waan isiniif irra caalu waan garjalee faayidaa hin qabne kana hoosa waan akka qullubbii fi qamadii fi garbuudhaa fi waan akkana akkanaa tana jechuudha. Kana jijjiirrattanii jeen. Ihbixuu deema qubadhaa deema. Misran biyyuma takka deema qubadhaa. Misran jechuun tun biyya Masrii tana osoo hin ta'in ganduma tokko ganda isinitti aanu tokko bakka wanni amma isin jettan tun isinii itti oomishamtu ichi deemaa dhaqaa qubadhaa. Fa'inna lakum isiniif ni jira. Maa saaltum wanni na gaafattan tun ganda san isinii jira deemaa ganda san dhaqaa qubadhaa jeen. Ifiif gaa waan garjalee barbaaddanii. وضربت نيكو دمتي ربين عليهم سانرتي الذلة تكينيا في والمسكنة مسكين ما ربين سانرة خايدو مسكين ما في تكينيا ربين سانرة وباءوا ندي بأني بغضب دلنسو من الله رب راتات ديبيان باءوا يجون ندي بأن بقرة كان سانرة ديبيان يجو دلنسو على ربين سانرة دلني ذلك عذابني سني في دلنسو ربي نسان دلنسن بأنهم سببا إسان كانوا تهني في يكفرون ككفرا بآيات الله آيات ربي سببا إسان ككفرا تاني ويقتلون من لخ أجيس وان تاني النبيين نبيوت ربي بغير الحق حقا ملئ أكثر من لباغاني خرابات إلى ردي كأجيس وان تاني وكانوا بما عصوا أما اللي سببا بدي ذلك يكون أضامنني في تكيني غرتيسان ديبيان إنسان بما عصوا سببا دي الدادا دلغني وكانوا خطاها يعتدون دان ربي خطر كان فتوتان سببا سني في ربين أكازت تكيني الرخاء أما أسمر دامنا مي وان تكتك غرسة توكو وان لا فرنو وفوميا جيجا موساني شارين غرين قمدي فسرتي وانا قمدي لا يجودا وانا قمدي لا فسرت أما آية ما قراني خنا خيستي وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية وان جيخنا ربي تولي ساررتي أولي نوهيمي بيت المقدس كان حالنا سجود دنين سينا دا دليت أوغاسين تن يا ربي دليت ينور على فخاي جا خجيني ددني قمدي فري خيسي يرتو جاني ديبني تا إساني خنان لفر شروق على سينا مجرم ما إساني نما غرسيف تاي ونما غرسيجو آيات التانو تني جيران جي وان ربي جيني جي ربي جيني جيراني فريق أمدي خيسي يرتو جاني تا إساني تنشروق سينا أقصي ربين عذاب السميع اتبوسي اتدلني آيات وإذ استسقى جورتي بشان روبيرو ديرتو دبن ربين تولي ساني رتي وليتي نبي موسى بير دقني روبان نور دابته اك ربي روبا نوروب سنو خردو ينان ربين. Inumaa roobaa miti waan roobarra caaluun isinii godha jeeni boombaa 12 dhagaarraa dhagaadhaan dhagaa kana dhawe jeeni dhagaa hoggaa dhawe boombaa 12 ichirraa burqe jechuudha. Isaan kun gosa 12 gosti 12 akka waliin lolleef jecha gosa bishaan 12 boombaa 12 godheef. Sila bishaan tokko irratti wal lolanii rakkoo walirra fidan akka hin fidneef jecha. Nyaadhaatii dhugaa ni'imaa rabbii tana jeen duuba natti hin kafrinaadhaa jeen. Akkasumaa wajjin Nabi Musaadhaan ja'ani nyaata gosa takkaa ati nyaadhaa nuun jettu kanaa fi bishaan dhugaa nuun jettuu fi manni kana nyaannee dhuguu dadhabne nu jibbisiise obsa fixannee waan dachiin biqilchitu rabbii kee nu kadhadhuu jedhaniin. Waan akka ujureedhaa qissaayyaan wafuumiyaa waan akka qamadii faa adas misira faa wabasaliyaa kana hiikaa bakka lama akkaataa lamatti warri fassaruus ni jira. Qullubbiidhaa fi shunkurtaadhaas takkuma isin. Shunkurtaa fi qullubbiin tun namni gadiin shunkurtaa diimtuu fi shunkurtaa adii jedhaniin maqaa tokkumaa yaamanii takkaa'u qullubbii diimtuu fi qullubbii adii. Isin ammoo mi'aan siiti wanni illeen adda addaa taatu lachuutu numa taati isin. Akka kana rabbiin dachiirraa nuu baasu nu kadhadhuu jedhaniin. Hoggaasanii aboo waan garjalee waan faayidaa isin hin qabne waan dachiin baaftu hoosa dachiidhaa kadhattanii waan irra caalu rabbiin isinii kanne teessanii nyaattan mannii fi salwaa kana. Haya sababaa sanitti rabbiin miskiinaa fi xiqqeenya irra kaa'ee dallansuudhaan deebi'anii. Wanni dallansuun deebi'aniif qaalii rabbii didanii rabbii ayata rabbii kafranii nabiyyoota rabbiillee hedduu ajjeesanii dilii adda addaa dalaganii daangaa rabbii tarkaanfatanii je'e rabbiin amma gabaabdutti amma ayata kanarraa nuti bu'aan akka walitti qabee hoggaan hin nu hime hoggaan walitti qabee hoggaan mulakhasa godhu tola rabbiin adda addaa sirratti oole kana yoo diddee katti kafartu taate addunyaa irratti rabbiin miskiinummaa hoggu takka sirraa hin kaane sirra kaayaa jechuudha. Karaa gabaabaadhaan insha Allah gorsa irraa fudhanna. Warra waan qaree kana fayyadamee namallee fayyadu rabbi nu haa godhu. Asuma irra dhaabna insha Allah.